namni bilbila yeroo isin bilbila keessan gurruma irratti qofaa qabachuudhaan akkaataa nama isin bilbila san jalaa bilbilli keessan of automaatikaalii kaasee nama isin dubbachuu dandeessan isin barsiisa. Egaa daawwatan kiyya waan kana kan baay'een argeetti faatu viidiyoo kan laayik sheer gochuun faatu argama. Ayyee daawwatan kiyya aappii tokko bilbila keessanitti gad buufachuu isin barbaachisa. Aappii kana gad buufachuudhaaf as Google Chrome keessatti galtanii achi booda bakka sarchii kana tura tokkoof kilikni gootu achi booda bakka sarchii kana irratti michuu joobis jettanii barreessitanii michuu joobis achi booda michuu joobis kan jedhu irratti baasar tura tokkoof kilikni gootu ammallee asirratti michuu joobis.com kan jedhu tura tokkoof kilikni gootu achi booda haala kana sitti fitaa solo ta'e foon sarchii tura tokkoof kilikni gootu bakka sarchii kana irratti qubee ba la ka barreessitanii achi booda sarchii fuuldura kan kilikii sarchii gootu achi booda ammallee haala kana suuraa kan ta'e suuraa kana tura tokkoof kilikni gootu achi booda aappii gad buufachuudhaaf sirra olsaa gad deemtu olsaa kan deemtu minumaati achi booda dhumarratti qalama diimaadhaan kan barraa aappii asitu buufadhaa akka jalatti daawunlood kan jetturti daawunlood kan tuttaniiti aappii kana bilbiluu keessatti gad buufatanii hayyee daawwatan kiyya aappii buufatanii yeroo galtan aappiin kan haala kanaan siif barmaa wanni kan haala kanaan ooni gootu jechuudha amma booda yeroo namni bilbila isiniif bilbila keessan gurrumarratti qofaa qabachuudhaan bilbila keessan ofiin automaatikaalii nama isiniif bilbila san jalaa kaasa nama isin dubbachuu dandeessan.